Matu na baasi. Abboo gaafa Oromoo aannan nama aannan nama. Rabbis qabe. Rabbiis qabe matu Oromoo aannan aannan nama Oromoo aannan. Ashama harki fuudhee akkam jirtu hordoftoota maatii chaanaalii Naatoo Walloo jirra jirtu bagara deebiin gara chaanaalii kanaa nagaan dhuftan isin jecha yooyyaa yooyyaa jirra jirtu ilmaan Oromoo kanneen biyya alaaf biyya keessaa akkam nagaa keessanii jirraa fufullaaneetuma dhufaatii jirraa hin banne inuma jirraa as jirraa har'a viidiyoo addaadhaa biyya jaalalaadhaa biyya gootaa biyya qabsaa'otaa takka isinii qabadhe itti dhufeetiin jira durba babbareedduu shamarran babbareedduu akkasuma dargaggoo jechuudha bifa aadaa walloo jechuudha agarsiisuu irratti kan jechuudha sadarkaa ol aanaa qaban jechuudha isinii qabadhee dhufeen jira na faana tura isinii jedha. Obaasa, obaasa. Egaa viidiyoo kana daawwadhaame. Oromoon aannan naaf qabsiisa nama baasa. Egaa biyya jaalalaadha biyya aannanii biyya waa hundaadha jechuudha. Walloo gadi fageenya walloo jedhe. Hordoftoota kee kabajamoo warreen haaraa taatan subscribe godhaa isinin jedha like godha akka nama hedduu bira gahu yoo viidiyoon kun isinitti tole akkasuma immoo viidiyoolee hedduu qabadhee dhufaatiin jira. Egaa jechuudha amma kan isinii qabadheetu dhufe walloo biyya jaalalaa biyya jaalalaadha. Akkasuma immoo diidi kunillee eessa yoo jettan jechuudha diidi kun kamisee as jechuudha caffaadha diida kamiseeti jechuudha kamisee biraa. Akkasuma immoo ijoolleen tunilleen bifa aadaa garaagaraa akkasuma immoo muuziqaa hojjetuu irratti kan ijoollee beekamtudha. Mucaan kunilleen akkuma argitan kunoo mucaa viidiyoolee garaagaraa hedduu keessatti kan mul'ataatee jiru. Akkasuma immoo sirba Maammee Seet kan qopheessaatii jiran sirba sanilleen isiniif fidaa viidiyoon na bira jira. Kanaaf akka itti aanutti isiniif dhiyeessa viidiyoo biraa keessatti jechuudha osoo kana hin taane. Har'a jechuudha akkasuma jechuudha maal jedhama garuu akka Oromiyaa aadaa Oromiyaa faatti dubra takka yeroo argan dargaggeessi maal godha hin dabarsu jechuudha. Dubra dhugoo siif kennaa harritii naaf kennii tokkos ni jira. Akkasuma immoo san qofa osoo hin taane dargaggeessi tokko yoo dubratti dhufe akkasuma immoo aannan aannani obaasuu qabdi jechuudha. Aannan ni obaasti. Akkasuma immoo bira hin darbu innilleen aannan gaafata jechuudha. Kanaafuu har'a jechuudha kunoo dubra tana argeetii kun dargaggeessi kun akkatti qabuutti jira jechuudha. Qeerroon kun qabeetii aannan na obaasi jedhuu ni jira jechuudha. Ni obaasuu fi obaasuu dhabuu laalla. Madina aannan obaasuu hin deemu garuu. Aannan kan dhugu malee darbu. Madiinee aannan na obaase. Aannan kan dhugu malee darbu. As as. Madiinee aannan na obaasi jedhan kunoo Madiineedha biyya ishiidhe maqaan ishiitii Madiineedha. Madiinee aannan na obaasi jedhee qabeetii jira jechuudha. Garuu bakka tokkotti bakka kanarratti immoo kiyyaa kanalleen akka bira gahu abdiin qaba. Rabbi sodaadhu na obaasi jedheen rabbi laa rabbi sodaadhuti na dhiisi Husee jedhuun jirti jechuudha. Urga rabbiin qabe qabame jechuudha muslima tokko dhiisuu qaba ture. Laakiin inni hin hafne jala. Akkamiin Oromoo aannan aannan akkamiin aannan obaasuu Oromoo Hayya kana Hayya. Hayya taa'i jetteen taa'i siin obaasaa taa'i. Yoo teesse malee siin obaasa. Yoo teesse malee siin obaasu jedhuu ni jirti jechuudha. Egaa jechuudha taphattoonni akkasuma immoo aadaan hedduutu jira. Ijoolleen tuni baay'ee takka aadaa kan aadaa jechuudha walloodha. Gadi baatee nutti agarsiisaatii jirti. Asumaan galatoomaa jennaan. Wallahi suma baasa taa'i. Taa'i wallahi siin obaasa. Jalaa baafatte jalaa baafattee biraa kutte jechuudha. Taa'i jetteeni jalaa baafatte jechuudha. Akkasuma immoo dargaggeessin illee qeerroon illee bira hin darbu jechuudha. Haga isin waan san argatutti haga obaaftuttu jechuudha bira hin darbu jechuudha. Akkasuma immoo kana bichaa osoo hin taane dubra dhugoo siif kennaa harrittii naaf kennii tokkotu jira. Sunillee jechuudha dubra bira hin darbanii haga ishiin harrittii kennituuf. Harrittiin jechuudha afaan Oromiyaatiin maali garuu hin beeku akka afaan Wallootti harrittii jedhama. Waan orgooytuu takka jechuudha dubri faan qabatteetii deemti jechuudha. Akka aadaa Walloo keessatti jechuudha qabattee faa asirratti faa hidhatteetii deemti. Kanaaf jechuudha haga san kennituuf dubraan naa kennan jedheetii as jala suuqqatee deeman jechuudha. Egaa jechuudha amma akkasuma immoo aannan illeen yeroo sa'a biratti argee akkasuma immoo jechuudha loon biratti argee kan ishiin aannan harka qabdu yoo qabattee faa ka deemtu arge jechuudha bira hin darbu na obaasi jedhaan har'a qabamtee jirti jechuudha abadan. Madina kun Hin obaasi. Ana asirratti immoo intalli hammana garaa jabaattu maali? Maaliif akkana garaa jabaatte garuu? Ajaa'iba natti ta'ee jira. Intalattii maaliif akka garaa jabaattee intala obaasi? Aannan hin dhumu. Kunoo loon hedduu qabdanii isin duuba jira. La la yaa la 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 nama kanaaf ajee la la kana. Namni karaarraa waamee Laalaa kunoo nama akkanaa kana jira. Naminuu karaarraa nama waamee es gori. Aannan si obaasa. Oromoon aannan nama obaasuudhaan beekama. Akkasuma immoo Oromoon aannan nama obaasaa karaarraa as gori jedhee nama waamee nama karaa deemu waameetu obaasa. Ani har'a si dhufee akkamiin na obaasuu dhabdee jedhuun ni jira jechuudha. Intalli kun akkana mataa dhaattee laal intala aannan nama ajaa'ibaati. obaasaa nama kanaaf ajee la la kana la la. Kunoo nama akkanaa fa'aa kana jira, nama akkanaa kanatu jira. Akkam zim jettanii nu laaltanii jedhu jira kunoo. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Qabee jiran illee gadi hin dhiisu. Har'a waan osoo hin dhumne gadi hin dhiisu kiyyaan kun akkaan laaloo kanatti. Osoo hin dhumne gadi hin lakkisu. La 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 wal keessa jirra. Wal keessa jirra la la. Garuu Oromoon garaa isaa laafa laal bante la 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 la. La garaa isaa Ganaa waan makannituuf jettee uffatan siti jechuudha. Akkasuma immoo kunoo la maashaallahi kennitee fi akkatti jala fiiganii fiiganuu fiiganii argatuun tokkollee jechuudha waan guddaadha jechuudha. Galatoomi biroo akkasuma immoo ishiin illee galatoomi jennaan innillee jala fiigee fiigee argate jechuudha. Galatoomi bareeddu. Obaasime kiyyaan kun rabbiin naqa rabbi si qabe jettee hunda kala sirraa hafuu dideetu si jala deemu jira. Obaasuu qabdu turte bara akkasitti fatansuu hin qabdu turte silaa. Obaasime garuu qullaa moo ni qaba wanni hagana goo kun. Wanni hagana goo kun ni qaba moo maal fakkaata dhiiroo. Mee ni ilaalla mee Oromoo la la keessa laal keessa laal. Agartee keessa laali kunoo. Ni jira mee garuu mee laala. An garuu laalee waan keessa jiraatu natti hin fakkaanne. Mee yoo hudduu jala jiraatte. Kun intalli qabattee dhaabbattee jirti. Yaa loosha muddii soonsa'a. Oromoo hin danda'u. Qoosaa fi Oromoon garaa hin danda'u. Oromoon nama obaasaa. Oromoon arjaadha. Oromoon tolaadha. Biyya jaalalaa. Biyya gootaa. Mee dhugi mee si laalla qeerroo. La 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 la. La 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 la. Kabiraatu de nan dhuga jedhuun ni jira jechuudha. Kabiraadhaa sun na dhiisi na dhiisi jedhan Allah na dhiisi. Rabbi na dhiisi. Ana dhuga jedhuun ni jira jechuudha. Kabiraa sun irra qabuutti jira moo ofii irra wal qabaa jiran. Mee inni nu jala fiigee jala fiigee dadhabee dadhabee kadhatee kadhatee kadhaa beekaanii dhuftee irratti hin qabin jennaan mee obboleessa. Jalaan dhugin jedhan kabiraa jechuudha. Jalaan dhugirree jedhe. Garaadhaan hin kennineefi. Ishee si kennite gaa jalaan dhugin jedhuun ni jira. Maaliif naa dhuguu qaba dirqim godhee laqaan laquu qaba laal. Jalaan dhugin jedhuun ni jira badala kan isa duuba jiru. Kan isa duuba jiru tun jalaa hin dhugirree jedhuun ni jira. Eh? Hayii jedha kan duuba jiru jechuudha. Inni jechuudha safaaxamaaf nama biraadha jechuudha. Wamma safaaxamaaf akkasuma immoo dibaddi wayii itti fakkaate nama biraatti jechuudha. Jalaan dhugirree jedhanii bani dhuge hayii jedhe kun maali garuu haa dhuguuti gaa. Hayi dhuguu qaba gaa. Agartee Oromoon garaa hin danda'u. Quuftee mi? Maashaallah quuftee jirta baga quuftee. Hordoftoota kiyya kabajamoo viidiyoo har'aa kana keessatti jechuudha. Waa'ee walloo irratti wal qabachiisee viidiyoolee garaagaraa viidiyoolee bashannansiisoo akkasuma immoo aadaa walloodhaa ibsu tokko akkasuma immoo bifa garaagaraatiin aadaa ofiidhaa ibsatuudhaaf gadi mul'ifatuudhaaf jechuudha warroonni dalagan hedduutu jira akkasuma immoo nutillee support goonee irratti haasa'uudhaaf irratti tottolchinee mi'eessuudhaaf ni jirra qophoonee jirra warri biyya keessa jabaadhaa jennaani akkasuma immoo viidiyoolee hedduun na bira jira viidiyoolee muuziqaa baafamaa jirulleen akkasuma immoo kan isiniif jechuudha xiqqoo takka gurra isin buusu tahaa viidiyoo biraa keessatti jechuudha kana osoo hin taane viidiyoo biraa keessatti akkasuma immoo bifa garagaraatiin aadaa walloodhaa kan ibsaatii jiran hedduutu jira kan qeerroo fi qarree garagaraa kan isiniif dhiyeessu ta'a bifa jechuudha addaatiin akkasuma immoo waan bashannansiisoo akkasuma immoo bifa garagaraatiin jechuudha kan aadaa agarsiisaatii jiran keessattuu aadaa walloodhaa jechuudha kan isin biraan gahu ta'a hordoftoota kiyya kabajamoo. Waan viidiyoo kiyya hagaa ammaadhaa na waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Annaatoo Walloo keessan ni jira, ni jira. Subscribe godhaa. Nagaan jiraadhaa, turtii gaarii.